Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo. Amiin. Amiin. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo kan taatan, Waaqayyoon kan isin jaalatu, isinis Waaqayyo kan jaalattan, maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii, akkam isaati kan eegdanii, akkam iyyoon eegdanii. Amiin. Amalli isaa galateeffatamaa kan ta'e yeroo hundumaa. Maqaa Waaqayyoo, maqaan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee maqaa ishee dhiyeessu miti. Qulqulleetti qulqullummaan, dubra dubrummaan, fayyisaa addunyaa kan nuuf deesse, maqaan ishee kan ulfaattee fi kan kabajamte nuuf haa taatu. Akkasuma maqaan ergamoota, duuka bu'oota, raajota, wareegamtoota akka hojii isaanii, akka sadarkaa isaaniititti kan ulfaatanii fi kan kabajaman nuuf haa ta'an. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootitti, akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootitti koorsii keenya kan guyyaa irraa waliin ilaallu guyyaa sanbataa diigamte yookiin guyyaa qidaamee yookiin ilata qidaamee suur kan jedhamtu jechuudha. Kan waliin ilaalludha jechuudha. Egaa ilata qidaamaawit suur kan jedhamtu yookiin qidaamee kan jedhamtu tuni egaa guyyoota yookiin waggaa keessaa guyyaa sanbataa sumamu keessaa waggaatti al takka kan dhuftu sanbata qidaamee kana jechuudha. Egaa sanbata kana sanbata biroo irraa kan adda ishee taasisu waa'ee gidirfamuu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jecha guyyaa itti soomnuu fi duuti Addaam balleessaa raawwateen kan ittiin diigamuu fi gara jireenyatti kan ittiin jijjiire guyyaa himamuuf waan ta'eef sanbata diigamte yookiin jijjiiramte jedhamtee kan waamamtu jechuudha. Manni kiristaanaa keenya moggaasanis ni waamti jechuudha. Akkuma beekamu kufaatii Addaam kufe balleessuuf jecha Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samii samootarraa bu'ee haadha teenya qulqulleetti dubree maaramee irraa dhalatee inni dhukkubbii keenya dhukkubbii ofii godhatee du'a keenya du'a ofii godhatee addunyaa kanarratti makaraa argee dhiphatee inni kan nu fayyise guyyaa sanbataa kun guyyaa boqonnaatillee kan jedhamtu guyyaan kun waggaa keessatti al takka kan soomamtu jechuudha. Egaa rakkoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dabarsee akkasuma guyyaan tun guyyaa sanbata itti shaaramte yookiin immoo guyyaa jiran keessaa yookiin sanbata waan waggaadhaan lakkoofsisu keessaa sanbata soomamtuudha jechuudha. Egaa asirratti kan hubannu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qaraanioo irratti nuuf jedhee fannifamee dhiiga isaa lolaasee guyyaa kaleessaa yookiin guyyaa jimaatarraa kan darberraa akkasumas immoo akka guyyaa kana geenyu nuuf taasise akkasuma guyyaan kunis immoo guyyaa akkasumatti kan ilaalamu jechuudha. Egaa akka mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidootitti guyyaa irraa kana yookiin guyyaa qidaamee yookiin immoo guyyaa sanbata qidaamee kanaa yookiin sanbata diigamte kanaa jechuudha. Sanbata suur kan jedhamu kan itti waamamu jechuudha guyyaan kun jechuudha. Egaa kiristaana kan ta'e hundi guyyaa irraa kana gara mana Waaqayyoo deemuudhaan kadhannaa ni taasifata. Erga kadhannaa deemee booddee immoo daaqonoonni mallattoo nageenyaa kan ta'e qaaxeemaa qabatanii luba waliin ta'uudhaan uummata hundaaf ni hiru jechuudha. Ummanni immoo qaxeema sana tarsaasuudhaan mataa isaanii irratti ni hidhatu. Namoonni mana kiristaanaa ta'an yookiin mana amantaa hin dhufneef immoo abbootonni mana amantaa uffata isaanii uffatanii qaacilli qabachuudhaan mana amantaa kiristaanaa kan ta'e hundaaf ni hiru jechuudha. Hordoftoota amantaa kiristaanaa kan ta'eefis ni hiran jechuudha. Egaa qaxeemaa sana yoo hiran adda tarsaasanii raawwataniiti. Adda isaaniitti irratti hidhatan jechuudha. Egaa qaxeemaan kun maali yoggaa jennee ilaalle tokkoffaa irratti qaxeemaan mallattoo nageenyaa ta'uu isaati jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 6 yoo dubbisne bara horiitii keessa qulqulluu Nohi maal akka raawwate kan keessatti argannudha jechuudha. Cubbuu uummanni bara sana hojjechaa ture irraa kan ka'e addunyaan bishaan baddee turte jechuudha yeroo bara Nohi keessatti jechuudha. Yeroo kana qulqulluu Nohi bifa gugeetii yookiin bulallaatiin gara lafaa irratti ergee isheenis lafa kana irratti nageenya bu'ee waan jiruuf gammadi Nohi jechuun
qaxeemaa afaan isheetitti qabattee nu itti fiddee dhufte jechuudha. Yeroo sana mallattoon nageenyaa dhufuusaa kan itti agarsiisu bishaanichi Nohi badiidhaaf dhufe san bara Nohi san keessa gadi galuu mallattoo itti agarsiistu. Kanaafuu mallattoo nageenyaa jedhama. Kanaafuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf jecha du'ee hunda keenyaaf nageenya nuuf kennuu isaa kan ittiin hubannu ta'uu isaati jechuudha qaxeeman kun jechuudha. Lammaffaa irratti qaxeeman akka nuti badiitti hin deemneef kan nu dhoowwudha jechuudha. Egaa asirratti qarqara galaanaa yookiin bishaan ciisaa tokko osoo hin bishaan ciisaa tokko bira osoo deemne naannoo sana qaxeemaa ni argina. Bishaan sana keessaa hanga qaxeemaa sun jirutti nuti illee deemne fudhachuu kan dandeenyu ta'a. Yeroo qaxeemaa sun mul'achuu baate bishaan keessaa nuti illee bishaan sun gadi fageenya qabaachuu isaa ni hubanna. Kanaafuu ilaalcha kana sirriitti hubachuutu kan nurraa eegamu jechuudha. Egaa qaxeeman mallattoo nageenya ta'uusaa kan keessatti hubannudha jechuudha. Akkasuma namoonni lafa kana irra jiraatan illee yeroo gara badiitti deemuuf jedhan osoo badii hin hafin dursa nageenya akka duraatitti jiraachuudhaaf kan isaan malu qaxeeman mallattoo nageenya ta'uusaa kan nutti ibsu jechuudha. Kanaafuu kan keessatti hubannu isa kana jechaadha. Qaxeeman inni biraa hiikni isaa mallattoo bilisummaati. Kufaatii Addaam booddee ilma durbee maaramii kan ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 5,500 booda kan dhalate waggaa 30tti harka Yohaannisitti ni cuubame jechuudha. Waggaa 30tti harka Yohaannisitti cuubame du'a keenya du'a ofii godhatee kufaatii keenya kufaatii ofii godhatee inni soolidhaa gara gannatii nu deebisee abaarsa irraa gara eebbatitti kan nu fide dukkana irraa gara ifaatti nu fide. Addaam sana gara gannatitti isa waan fudhateef mallattoo bilisummaallee jedhamee ni waamama jechuudha qaxeeman jechuudha. Egaa qaxeemaa maaliif mataa irratti hidhannaa? Hiikni isaa maalii yoggaa jenne tokkoffaa qaxeemaa mataa irratti kan hidhannuuf yaadannoo Yihuudoonni gooftaa keenya fannoo irratti kan fannisan sana mataa isaa irra qoree kaa'uudhaan yeroo isaan asii fi achi daddarban yaadachuudhaaf kan ittiin hidhannu jechuudha. Qoree isaan mataa irratti rukutasaniin jechuudha. Qaxeema mataa irratti hidhachuun keenya inni lammataa Waaqayyo hundaa ol ta'uusaa kan keessatti mul'isuudha jechuudha. Mataa keenya ol kan jiraachuu mataa keenya ol kan jiru yookiin immoo qaxeema asirratti hidhachuun keenya kan asirratti argisiisnu hidhannoon keenya kun qoreewwan gooftaa keenya waraaname yookiin mataa isaa irratti waraaname kan agarsiisudha jechuudha. Kanaaf hundaa ol kan ta'e fayyisaan keenya nuuf jecha du'uu isaa kan ittiin yaadannudha jechuudha. Maaliif kanas kan hubachuu dandeenyu maaliif addaan baqaqsinee hidhanna yoo jenne qaxeemaa akkasumatti duuda san maaliif hin hidhanne yoo jedhamne egaa qaxeemaa kan hidhannu addaan baqaqsineeti. Addaan yoggaa baqaqsin san keessi isaa bifa adii kan of keessaa qabudha jechuudha. Qaxeema sun walakkaa isaa yookiin jidduu isaa keessatti adii waan ta'eef Waaqayyo keenyallee abbaa ifaa ta'uusaa kan nutti mul'isu jechuudha. Addaan tarsaanne keessi isaa adii ta'uusaa jechuudha. Lammaffaa irratti addaan yeroo tarsaasnu walakkaa isaa bifa adiitu jira. Kun immoo kan ibsu duraan dukkana keessa kan turre amma gara ifaatti ba'u kan nutti agarsiisu. Duraan si'oolii kan turre amma gara gannatiitti deebi'uu keenya kan ibsu. Duraan abaarsarra kan turre amma gara eebbatitti deebi'uu keenya kan ibsu jechuudha. Egaa du'aa ka'ee hunda keenya gara bilisummaatti gara ifaatti kan nu deebisu isa kanatti kan ittiin yaadannu mallattoo bilisummaa taa'ee waan nutti mul'atu jechuudha. Egaa as keessattis kan hubannu kanaafi qaxeemanis kan nu barbaachisu yookiin immoo guyyaa kana kan keessatti yaadannu jechuudha. Kanaafuu guyyaa sanbata qidaamee yookiin sanbata digamtee kana kan yaadannu isaan kana kakaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiisee galanni abbaadhaaf galanni ilmaaf galanni hafuura qulqulluuf galanni deessuu haadha isaatiif yaa ta'u. Aamiin.